Happy birthday to you. يكبر الجمل. Happy birthday to you. Happy birthday to you. يكبر الجمل. Happy birthday to you. يكبر الجمل. Happy birthday to you. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشما حركفوني أكن جرتو أمتك آل أمتك أشتي እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? ውድ ቤተሰቦች እንዴት ቆያችሁ? አለን መጥተናል። አልሐምዱሊላህ ክቡር ለአላህ። እንዴት ቆያችሁ እናንተ? ደህና ናችሁ? እንግዲህ ማየ እንኳን አደረሽ። እንደዚሁም ቢኒዬ ወንድማችን እንኳን አደረስክ። አንተም ደግሞ ልደሳችሁ የወለዳችሁ ቀኑ አንድ ነው። ማየና ቢኒ ደግሞ በጣም ደስ ትላላችሁ። እንግዲህ የዛሬ አመት ማየ የከበረችው ልደቱን እንደ ሰርግ ነው። ብዙ ልጆች ጋር ነው የከበረችው እና ሃይሜ፣ ብሩኬ፣ ኢፋ፣ ሙባረክ፣ አላዛር፣ ሱፊ ብዙ ሰዎች ነው ብቻ ብዙ ማት ሰዎች ነው የከበረችው። ብዙ ሰዎች ጋር ነው። እውነቴ ነው የምላቸው እንደ ሰርግ። ዛሬ ደግሞ ብቻውን አሰንጋ ነው ልደቱ የከበረችው አለችው። ምስኪናት። አይዞሽ ሃይሜ፣ አይዞሽ ማየ፣ የኔ ቆንጆ፣ የኔ ዱቡሽ ቡሽ ኢት ምስኪን። እንግዲህ ጓደኞቼ የለም ብቸኛ ነኝ ብላለች። ቅር ብሏታል። አይዞሽ እንግዲህ ምን ይደረጋል። ዋናው እንኳን ዛሬም አመት አብራችሁ ጓደኞቹ ጋር እንደ ድሮ ታከብራላችሁ። አይዞሽ እንግዲህ ምን ይደረጋል። አንዳንድ ጊዜ እንደዚህ ነው። ቢኒን አንተም እንኳን አደረስክ። እንግዲህ በአመት አደርግክ ማየንችም akkasuma kan inni ufee akkasumatti singaye kabajattan sini haa taasisu. Egaa akka musliimatti lidatiin kabbaramu ture guyyaan dhaloota. Garuu akkas jedhu afaaniin malee namoonni amma addana keessa haraama jedhu. Garuu immoo guyyaa dhaloota isaanii oskaniinuma kabajatu jechuudha. Namoonni baay'een asuma keessaa arboonni kun hedduma jirru kanaa jechuudha. Garuu namaatiin immoo guyyaan dhalootaan kabajamuu haraamadha jedhu. Maayyeen ani kabaju garuu haati koo naa kabajji jettee jirti. Egaa barreen gaddaa nama baay'ee jiniin akka sargiitti kan guyyaa dhaloota ishee kabajattee jechuudha. Baran ammoo qophaa ishee asan bichaa jiniin barreen gaddaa Haayimee faa jira, Burukee faa, Mubaarak faa baay'ee ijoolleetu jira jechuudha. Baran ammoo qophaa ishee lama taanii asan wajjiniin akkasiin kabajattee jechuudha. Sababni isaa wal birallee hin jiranii. Haayimee faa gara buttaa jiru waan isaan keessa jiran isanuma beektanii. Isheen immoo gara Finfinnee jirti wanta ta'eef akka kanaan qophaa ishee miskiinitti wallaahi akkanatti kabajatteetti. Biiniinis kunoo goddanyoota babbareeddu, goddanyoota gaarii qabaa dhugaa rabbii. Biiniinis guyyaa dhaloota isaa kaleessaa otoo hin beekin ijoolleen qopheessanii sabskiraabii isa godhanii sabbiraayis isa godhaniiru. Sabskiraayimii maayinni yaa jamaa sabbiraayis isa godhanii jiru jechuudha. Eessan deeme jidduutti bakka nafsiyaan bakka sabskiraayibii jirte. Miskiina yaa badee hiyyeessa wallaa. Ifatama bakka dogongora koo akkeessi kun biiniin illee ijoolleen otoon inni hin beekin waan hunda qopheessanii sixootaan illee sixoota ajaa'ibaatti dhugaa dubbachuufi baay'ee tokko namatti toltu dhugaa dubbachuuf. Goddanyaa akka kanaa qabaachuu keetti baay'ee tokko nama gammachiisa. Biiniyyee baga gammaddee akkasuma nama waggaan ga'e kabajatu rabbi si haa taasisu. Jaartii illee jaartii qashaa bareedduu ishee akkuma kee rabbi siif haa laatu si jenna obboleessa koo. Egaa akkuma beektanii Heeluu wajjiniin ammallee tokko ta'uu hin dandeenye. Lolli isaanii akkumatti fufeetti jira jechuudha. Silaa guyyaa kanarratti hirmaatti turte. Bara nagaa mana isaa keessatti waan hundaa qopheessee Heeluu waameera argitaniitu jedhee yaada.
heluwaame waan qopheessa sanallee otoo akkas godhanii harkaan hin qabini guddeenyaan biinii dhuftee achumaan girri kaastee jechuudha. Garuu isaaf goddanyaadha malee fiqiranyaa soomas miti. Isheenii fiqiranyaa gara biraa qabdi sobdeesse attaallalti. Kana sitti himteetti akkamiin ati kana amantee kana hundaa qopheessuu dhaxxee kun kan qopheessanuu fi jaalallee ofiifidha isheen sobdi jettee irratti jechuudha. Bini maaltu si gashanii amanii fudhee ta'us ta'uu baatus maaltu si gashee maafetii waan inni qopheessee gammachuutiin dabarsine jedhee irratti maa gufuu natti taate jedhee gaafa sana jechuudha. Heluunis egaa akkuma gatteessee nuti waa tokko harkaan hin qabiin baatee kuttee eddesiis biiniin araarfachuuf owa deemus hin diddee jechuudha. Adda jiru gaamma kanaan araaramne kun biiniin isa kabajate irratti illee dhiyyaanne jechuudha. Otoo nagaan jiraate sila isheetuyyuu goddanyoota isaa wajjiniin kabajaa fi ture. Maalumaafuu harrabbiin lafa kaayee nama jirti. Abshiraa akkasuma nama hoggaan gahee kabajatu sinaa taasisu umurii dheeraadhaa siniin jenna gabiini. Baay'ee tokko namatti tolta. Goddanyaa gaarii illee qabda. Goddanyoota dhugaa rabbii sixoota isaan kennanii fi dhugaa maashaallah namatti tola. Maayyeen illee akkasuma ayizooshi maayyee bareedduu koo qashtii koo qobaa ishee isa kabajattu baay'ee tokkotti dhagamee jira. Qirri ishee jedhee jira. Kanaan dura goddanyoota isheetti naanna'aniiti gammachuutiin kabajattee gammachuutiin dabarsiti. Baran ammoo kunoo qobaa kootii jette haadha koo akkuma ni miskiina wallaa kan ani barbaadu akkan ijaan si arguu barbaada jettee jirti. Haati kun biyyarra hin jirtu moo kam gizee hundaa maayyeen akkas jetti. Hin beekoni bakka isheen jirtu haadha ishee. Yeroo hunda haadha koo arguu barbaada jetti maayyee. Rabbiin illee haadha kee nagaan si agarsiisu. Nagaan walitti sinaa fiduu bakka jirtanirra. Kana fakkaata asan immoo asan hin ariifatiin ati waan hundaa shokkol hin jedhin. Akkasii maali haadha maayee si jaallanna si kabanja jedhama haasaa irratti kutaa jira. Haasaa isheen dabarfattullee naggeeffannee fi dhugaa dubbachuu fi irratti jalaa dhadhaa jirta. Asan maalii fi ta'u malee waan akkasiitii bagatti si ga'e nama ittiin naanna'ee akkasuma dhufee si ga'u si taasisu. Goddanyoota keellee amma dandeessanii caxxettanii ilaaliina akka isaan nagaa buusan otoo burukee waa biraa keessan seeniin burukeen achi kaanaan waa biraa dafee murteessaa kanaaf otoonni waa biraa keessan galiin itti goddanyaadhaasini bu'aa bayii waliin kaffaltanii as geessanii ammallee akka goddanyummaan keessan sin jalaa mancaaneef akka hin banneef akka duriitti walitti araarsaa oo dandeessan dhaabbadhaa fuuldura amma dandeessanii jechuudha. Jaalalli keessan akkasuma walitti hafuufu asa yoomiinneti sargii nu nyaachistu barana kana sargii nu nyaachista seenee caffarree maalin jedhee atisim jettee ababaa kennuu bichaadhaati itti seentu murteessitu ati maal jechuudha. Burukeetiin xiiqii qabattee burukee akka taattaltan see gaafa qalabatiitti hiite abaabootti kennina abaabootti kennite maal jechuudha. Waanuma goddanyaan gootaa jedhee gaafa sana si waqqaseen ture. Maal jechuudha yoomi daata guyyaan sargichaa akkuma kanaanii maayin addaan baana siin jettee baranas naanoo maal jechuudha hanuma haimeen hojjetti moo akkam dubbiin jedheen ilaalee callisee har'ammoo gizee akkasii waliin gammachuutiin guyyaa dhaloota ishee dabarfattu baay'ee tokko namatti tola. Jajjabaadhaa siniin jenna rabbiin sina haa milkeessu maayyee nagaan haadha kee si agarsiisu nagaan ijaan wal argaa siin jedha. Niyyaa kee hundaa siifaa guutuugaa rabbiin miskiinitti ayya. Kana dhagaa ummata qaalii ummata qashtii jecha siniin qabu dhugaa dubbachuu fi sabskraayibiin koo 2000 naa galee jira waggaa tokkoof ji'a 4 keessatti. Kanallee achillee gaa jedheesuma kanayyuu yaanne alhamdulillah garuu ga'ee naa galatooma hundi keessanuuf siniin jedha. Obbolaan koo qaalii warri subscribe naa gootanii warri like illee naa gootanii na jajjabeessitanii ammallee akkasumaan itti hafuu siniin jedha. Likein siniif xiqqaadha garuu naaf na fayyada guddaadha.
naa galatooma ammallee warri subscribe naa goone subscribe naa godhaa share naa godhaa na jajjabeessaa na biraa hin hafiinaa siniin jedha ummata qaalii ummata qashtii naa galatooma jecha sinii hin qabu nama baay'ee kaniin galateeffadhullee hin jira isa gizee biraa itti deeba akkanumaani inshaallah anillee bakka ga'ee guyyaa tokko as ba'ee sin galateeffadhu sirriitti rabbi naaf taasisu inshaallah akkasii kana fakkaata alhamdulillah kuni qaldiyyuu miti ani kanayyuu gaa jedhee yaannisi alhamdulillah rabbiin egaa kan milkiin waa taasisu hunda keenyaafuu siniin jedha ummata qaalii jecha sinii qabu naa galatooma naa jiraadha siniin jedha viidiyoon koo kana naa fakkaatti wanta na dhaggeeffattaniif naa galatooma ummata qaalii ummata qashtii siniin jedha jecha sinii hin qabu dhugaa dubbachuu fi waanuma maaliyyuu dubbadhu hin qabu dhugaa jecha sinii hin qabu gammadee jira baay'ee tokkotu dhugaa rabbi maaliifi waggaa tokkoof jinni afur qaldii mitis dhugaa rabbi aarsaa irratti kaffalaa ture alhamdulillah kana arguunis bareeda rabbi si milkeessu naan jedha asumaanillee inshaallah ammallee nu jajjabeessaa nu faanarraa haa ta'u siniin jedha nagaan naa tura